Abdii qophee dhalootaan garbaa Oromiyaa ta'us wallistoonni kaabaaf kibbaa inni walaloo fi yeedaloon isaan utubee artii muuziqaa gadi dhaabes muraasa miti. Mee walleewwan abdii qophee gitaarumaan otoo meeshaan jabanaa kun hin babal'atiin sagalee isaa yaa'a tolu sanaan wallisee achi immoo wallistoonni biroo wallisaa jiran muraasa kaasuuf deemna. Firii koo suma kaniin qabu dagalee jiruu kiyyaa ogeettii rakkoo kiyyaa anin obsu si dhabu. Ammayyuu yaadni kiyyaa hidda jaalalaa kee booyaa jechuun kan weellises abdii qopheeti. Mee kanas immoo yaadadha jaalala dhugaa mi'ooftuu kan wajjin dhamdhamne si'a caaltuu har'a weellistoota hedduutu sirba abdii kana weellisuudhaan beekama. Jaalala dhugaa mi'ooftuu kan wajjin dhamdhamne ikoofaaya caaltuu ikollee kannamne hundubaa faayatoo mana isa uumne waabinidhaan kannee. Wallisaa Raayyaa Abbaa Maccaa otoo akka har'aa walleen dhiisin namnuu sirbasaa namni dhugaadhaa kamii akeekkadhu naa himii hunduu gurraa qaba baay'eenis beeka. Wallee kana abdii qopheetu katabe. Gaafa namni kun amallisaa sagal guyyaatti jijjiiramu abdii qophee gaduma taa'e walaloo isaatiin taajjabee xuuxee tufe namumti dhugaadhaatuu kamii. Gara lixa Oromiyaattis yoo deebine Abitoo Kabbadaa innis amma luba waldaa kiristaanaa ta'eera natti fakkaata. Sirboota isaa hedduu walaloo fi yeedaloodhaan katabe ofiifis sirboo sana wallisaa kan ture abdii qopheedha. Yaanni koo gama keeti. Meetoo Abitooniin sirbiin dura kan abdiin qophee weellise kanan isin affeera. Mee amma immoo kan Abitoon irra deebuudhaan wallise kanas immoo dhaggeeffadha. Yaanni koo gama keeti yaanni koo sibira gama koo deebinee jala deebira ogaraan obsadamee dhugamaan tara. Finfinnee ya Finfinnee. Ya Finfinnee madda burqaan cinne kan waan inuu kenne ansarraa fagaachuun man taane. Sirba kanarra wallisaa Qamar Yusuufiin bareechamee wallisameera. Namni hedduunis wallee kana yoo dhaggeeffatuu fi jaalatuun ma dhageenya. Wallee akkas bareedaa fi sinaa qabu kana kan katabe
abdii qopheetii. Anserra pagatu no masane Pimpine Mi dai tu magana Idevare dina Dipana ibtita Yatia kobana Magani salam Rongan mapi bola Laliti wakay Oromo simbona Pimpine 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 Oromoon Finfinneerraa